Oromiyaa adda addaa duula qindaa'ee hidhattoonni faannoo Oromiyaa irratti banan balaaleffachuun hiriira mormii guddaa deemsisaa oolani. Hiriirri balaaleffannaa kun guyyaa kaleessarraa eegalee hanga har'aatti cimee itti fufuun yuunivarsiitiiwwan akka Dirree Dawaa, Amboo, Miizaan Teeppii, Mattuu fi yuunivarsiitii Finfinneetti adeemsifameetii jira. Manneen barnootaa garaagaraa keessattis hiriirri mormii taasifamaa ooleetii jira. Gabaasni dabalataa chaanee dhiyaata. Sarbamiinsa daangaa Oromiyaa fi yakka ajjeechaa ilmaan Oromoo irratti humnoonni faannoo fi hidhattoonni naannoo Amaaraa raawwachaa jiran balaaleffachuun hiriirri guddaa mooraa yuunivarsiitii Dirree Dawaa keessatti galgala adeemsifameetii jira. Hiriiricha irratti sagaleen mormii fi dhaadannoon ajjeechaa ilmaan Oromoo irratti aggaamameen balaaleffatu dhagahameetii jira. Bifuma wal fakkaatuun haleellaa humnoonni Amaaraa fi mootummaan qindaa'oo uummata Oromoo irratti raawwachaa jiran mormoon yuunivarsiitii Ambootti har'a ganama hiriirri mormii jabaan taasifameetii jira. Barattoonni yuunivarsiitichaa duguuggaa akka sabaatti uummata Oromoo irratti humnoota kanneen raawwatamaa jirutti akkaan dallanuun nyaata lagatanii sagalee mormii dhageessaniitii jiru. Yuunivarsiitiileen Oromiyaa dhumaatii uummata Oromoo balaaleffachuun hiriira ba'an keessaa tokko ammoo yuunivarsiitii Finfinneeti. Hiriirri guddaan yuunivarsiitii Finfinnee mooraa kiiloo 6 keessatti geggeeffame kun barattoota hedduu kan hirmaachise yoo ta'u, dhaadannoolee Oromoon qe'ee isaa irratti ajjeefamuu hin qabu jedhuuf kan kana fakkaatan dhagahameetii jira. Bifuma wal fakkaatuun yuunivarsiitii Mattuuttis hiriirri mormii guddaan dho'uun barattoonni Oromoo uummata isaaniif sagalee ta'aniitii jiru. Hiriiricha irratti duuti nurraa haa dhaabbatu, daangaan Oromiyaa haa kabajamuu fi faannoon shororkeessaadha sagaleen jedhu irra deddeebiin dhagahameetii jira. Barattoonni Oromoo yuunivarsiitii Miizaan Teeppis nyaata lagachuun sagalee isaanii dhageessifachuu maddeen OMN gara sirraa dubbisee maniitii jiru. Haaluma wal fakkaatuun manneen barumsa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa Oromiyaa adda addaa keessattis hiriirri balaaleffannaa taasifameetii jira. Isaan keessaa manni barumsa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa Waaqoo Guutuu kan Finfinneetti argamu isa tokko. Mana barumsa sadarkaa lammaffaa godina Baalee aanaa madda olaabuu magaalaa Bidiree keessattis hiriirri mormii adeemsifamuu fi barattoonni sagalee tokkoon gocha humnoonni faannoo Oromoo fi Oromiyaa irratti raawwachaa jiran balaaleffataniitii jiru. Hiriirri balaaleffannaa kun manneen barnootaa Oromiyaa keessatti argaman adda addaatti itti fufee ooleetii jira. Barattoonni yuunivarsiitiilee adda addaa fi manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa haleellaa Oromoo irratti aggaamame qolachuuf uummanni Oromoo hunduu akka waliif birmatu waamicha taasisan mormii jalqabee jabaatee itti fufuu qabas jedhaniitii jiru. Yuunivarsiitiilee fi manneen barnootaa har'a hiriira mormii geggeessan irraa barattoota dubbisnee jirra.
Barataan Yuunivarsiitii Dirree akka jedhutti kaleessa galgala toora sa'aatii 3 hanga 3 fi walakkaatti hiriirri guddaan mooraa Yuunivarsiitii keessatti adeemsifameera. Hiriirri kunis gocha humnoota faannoo fi hidhattoota Amaaratiin Oromiyaa keessa raawwatamaa jiru balaaleffachuuf akka ta'e himuun uummanni Oromoo bal'aan yakka duguuggaa qe'ee isaarratti raawwatamaa jiru kana osoo walirratti hin ilaaliif waliif dirmachuu akka qabu dhaame. Gaafa jalqaba walloo irraa eegaluu walloo gabroomsuudhaaf Oromoon kutaa biraa guututti cal jettee itti eegaa turte. Eega walloo ciibsee, walloo gorree, walloo irra dabree shawaa guutuu bite. Gaafa shawaa irra dabru immoo karaa Arsii dabre. Kana hunda Oromoon osuma harkuutiin walirra teege. Gaafa walloo irratti isa Oromoo bitu eegalu Oromoon cal jettee kutaan biraa akka waan ittiin dhufneetti halaalatti eegaa turte. Shawaan walloo bira walloo irratti eegaa turte. Osoo walloo irratti eeganii shawaa dhufte. Arsiin shawaa irratti eegaa ture. Osoo shawaa irratti eegduu Arsii seente. Harargeen Arsii irratti eegaa turte. Osoo Arsii eegduu Harargee dhufe. Kun hundi uummanni Oromoo bayyanata hanga yoom akka bayyanatutu nama dhibaa jechuudha. Kanaaf arraas akka sirna kalee kan keessatti calcannee kutaa kaan irratti eegne yoo ta'e gaafa akka Horroo Guduruu Wallaggaatti Oromoo morma muran uummanni harkaaf harma muruu bare jechuudha. Kanarratti eegne yoo ta'e arraas Harargees Shawaas nyaatamna malee kan nu dhiisu hin jiru jechuudha. Bifuma wal fakkaatuun barattoonni Yuunivarsiitii Amboo OMN dubbisem hiriirri balaaleffannaa mooraa Yuunivarsiitii Amboo lamaan keessatti adeemsifamuu himan. Hawaasota kan eegalanii kan tuma ture kan meeshaalee walumaan jira lamaanuu walumaan ture. Hiriirichis balaaleffannaa humnoota faannoo fi haleellaa diroonii bakka bakkaatti raawwatamaa jiru balaaleffachuuf akka ta'e himan. Humnoota kanaan uummanni Oromoo kallattii afranirraa yakka duguuggaa isaa irratti raawwatamaa jiru kana balaaleffachuu fi qolachuu qabas jedhanii jiru. Bifuma wal fakkaatuun barattoonni Yuunivarsiitii Miizaan Teeppii nyaata lagachuun mormii guddaa adeemsanii jiru. Yuunivarsiitii Miizaan Teeppii mooraa Teeppii keessatti barattoonni diddaa isaanii nyaata lagachuun akka adeemsan kan himan yoo ta'an ajjechaan buqqaatii fi saamichi qe'ee Oromoorraa dhaabbachuu akka qabus gaafatanii jiru. Hiriirri balaaleffannaa kun sadarkaa Yuunivarsiitii qofatti osoo hin taane manneen barnootaa sadarkaa lammaffaa adda addaa keessattis babal'atee jira. Magaalaa Naqamteem, Sulultaa, Madda Walaabuu fi Finfinnee keessatti mormiin barattoota guddaan dhohee jira. Har'a ganama mana barumsaa Jeneraal Waaqoo guutuu kan Finfinneetti argamu keessatti hiriirri mormii guddaan adeemsifamuu kan himan maddeen barattootaa fi barsiisota hirmaachisuun hiriirri balaaleffannaa haleellaa faannoo adeemsifamee jira jedhan. Dhaadannoon keenya ajjechaan haa hafuudha. Dhaadannoon keenya ajjechaa Wallaggaa irratti inni akka nu dhaabbatu barbaadna. Barattoonni kan afaan hin jiran barattoota mooraa guutuudha. Barsiisonni illee nu faana jiru. Haala jiru amma nuti karaa nu baasan dhabanii malee dhaadannoo keenya alatti baafachuu barbaanna. Barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaa fi dhaabbilee olaanoo dhaamsa dhaamaniin barataan barsiisaa fi hojjetaan mootummaa hunduu ajjechaa suukanneessa ilmaan Oromoo irratti raawwatamaa jiru balaaleffachuu darbee uummatarraa ittisuuf of qopheessuu qabaa jedhanii jiru. Addi bilisummaa Oromoo uummanni Oromoo haala isaaf anjee kamiinuu tokko tahee akka of ittisuuf waamicha dhiyeesse. Yakki uummata Oromoo irratti guyyaa guyyaan raawwatamaa jiru daangaa darbeera. Erga sirni Minilikii as uummata Oromoo gara jabinni akkasiisa mudatee hin beeku kan jedhe addi bilisummaa Oromoo uummatichi mirga of ittisuuf qabutti dhimma ba'uun haleellaa irratti baname kana tokkummaan akka qolatu waamicha dhiyeessee jira. Addi bilisummaa Oromoo uummanni tokkummaan haleellaatti baname akka qolatu waamicha dhiyeesse. Addichi ibsa baaseen humni milishaa faannoo mootummaan leenjii fi mootummaan hidhachiise. Oromoo irratti akka cimaa raawwataa akka jiru himee bara Minilikii asitti yakkiin hanga kana gahu uummata Oromoo irratti raawwatameen beekuun jedha baa'oon yakki kun daangaa darbee jira jedhame. Uummanni Oromoo qe'ee isaa irratti ajjeefamuu fi salphachuu irraa of baraaruuf tokkummaan akka ofirraa qolatu waamicha dhiyeessee jira. Dulli qindaa'aan hidhattoota faannoo fi humnoota mootummaa naannoo Amaaraatiin Oromiyaa irratti baname godina Horroo Guduruu fi Wallagga Bahaa keessatti akkaan hammaatee jira jedhu maddeen. Ragaan viidiyoo fi suuraalee miidiyaa hawaasummaa irra deemaa jiran yakka sababa Oromummaa keenyatiif duratti raawwate hunda kan agarsiisan miti kan jedhan maddeen. Ilmoon nama walitti qabamee bakka tokkotti ibiddaan gubachuun akka looniitti mormi gorraamee bineensaaf kennamuun taatee waggaa 7 kana guutuun irratti raawwatamaa turedha jedhuun aanaa Jirdaagaa jaartii Abee Dongoroo Amuruu fi Horroo Bulluu keessatti weerara humnoonni faannoo deemsaniin qaamoleen poolisii humna addaa Oromiyaa dabalatee hawaasni nagaa haala wal fakkaataatiin ajjeefanii jiru jedhuun aanaan Garguutee magaalaa Guutee keessattis yakki duguuggaa sanyii raawwatamuusaa maqaa namoota ajjeefamanii akkasumas ragaan suuraalee OMN dhaqqabanii jiru.
Godina Shawaa Bahaa aanaa Booseetti humnoonni naannoo Amaaraa haleellaa bananii lubbuu namoota lamaa darbuun himame. Jiraattonni Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiif yaada kennan humnoonni faannoo haleellaa banan kanaan lubbuu namaa dabarsuun alatti qabeenya mataa guddaa mancaasanii jiru jedhanii jiru. Haleellaan kun gandoota Buttaa Badhaasoo, Buttaa Dongoree fi Buttaa Wagaree jedhamanitti raawwatamuu eeranii manneen uummataa hedduunis humnoota faannootiin gubachuu jiru. Humnoonni kunneen meeshaalee waraanaa ammayyaa ofii ciccimootaan hidhatanii akka socho'an jiraattonni